Tokkummaa gawwaan itti siyaamu jalaan hawwaatiin tokkummaan gawwaan itti siyaamu tokkummaa gandaa fi gosaan wal nyaachuuti. Tokkummaa abshaalli siyaamu jalaa hawwaadhu. Tokkummaa abshaalli itti siyaamu addunyaan nama ta'uu beektee itti walii galtu. Addunyaan beekumsaa wal dorgomaa jirti namni keenya wallaalummaadhaan faca'uudhaan wal mormaa jira. Naatu caala jedhee wal dorgoma gawwaan caala afaan Oromooti. Abbaan manaa kee ka jalqaba baganaaf si hiike bagana argate laallee laal shamal baga itti dhalli bagana argate ni talaani laallee laal mami nam fakka kana qabda gala bagatan dhabde galan kana dura isinii himeetiin jira seexaana si keessaa baafna naan jaa'ee yeroo marsaa barbaadamu bakka seexaana na keessaa baasan kaleessas na geessanii jechuudha dachiin seexaanni tokkollee na keessaa bahudha. Budaanis hin baanu jedhan. Yeroo afur anis isaanii gargar hin bahu. Maa waliif hin dhiibu. Maal waan nama godhe. Kanaafuu samii gubbaa jiraachuun biyyi qabatee gara samii deemee. Seexanni maal na godhe budaan maal na godhe. Na keessa bakka jiraatan sanii isaanii nagarree. Waliin jiraachuu keenya qofa naa himanii waliin jirtanii jan seexaana wajjin sireetti jiranii budaan si keessatti yaada hin jaan. Hey, I'm crying. Si keessaa baafna jaanii waan hin kabalamuuf hin qabaan. Waan hin tumamuuf hin qabaa keessaa ba'a jee na kabaluu qabaa namni ana. Duratti na qabanii kanatti na kaayanii. Sila miila kiyya kanatti digirii 90 garagalcheetti na seef garagalcha aangoo boofoos. Afaan oduu bare bishaan alammata jaa'u. Ammaraataa gosaatii fi gandaatiin. Marataa amantii fi siyaasaatiin. Marataa saba Oromoo kaayyoon ijaarsa Oromiiti. Barbaadan harar geeda maqaan keenya ittiin jaa barbaadan carcaree ittiin jaa barbaadan aniyya barbaadan uumbanna ittiin jaa an Oromoo ilmaan Oromiyaa ta'uu keessan qofattiin isin deema. Barbaadan siifowwannoo ittiin jaa barbaadan gujii boorana harrayyi ittiin jaa barbaadan walloo fi wallagga ittiin jaa. Barbaadan jimmaa fi hidhoo abbaa booraa ittiin jaa barbaadan shawaa salaali harrayyi ittiin jaa. Barbaadan kiristaana ta'a barbaadan muslima ta'a barbaadan waaqeffataa ta'a barbaadan jinnii ta'a barbaadan nama ta'a. Barbaadan seexaana ta'a barbaadan badhaadhina ta'a barbaadan oppidiyoo ta'a barbaadan kaafaa'oo barbaadan aabaa'oo ta'a. An Oromoo fi ilmaan Oromiyaa ta'uttiin isin beeka. Kana achi waa takkan beeku beekaanis kana beeka wallaalaan kanan beeku afaan Oromooti. Friends barreeffamoota sammuu barreeffamaan hin gabbatu. Akka barmiila duwwaati. Osoo namni dubbiin calliftee. Barreeffama humna qabu dubbisa jechoota humna qabu dubbisa waan firii qabu. Namni barreeffamoota humna qabu dubbisu yookaan hin dhaggeeffanne jechoota humna qabu dubbachuun beeku waan firii qabu dubbachuun beeku. Callisee waca jechuudha.